ከዋንትያ እና ከጽሁን አንዳቸውን የቲክቶክ አካውንት ዝጊ ብትባይ የማን ሌሽ ሌሽ የዋንትያ ቲክቶክ ይዘጋል፣ ቂጥሽ ይዘጋና የቂጥ ጉዳይ ነው አይደለ? ይሄ መድኃኒዓለም ቂጥሽን ይዝጋ። እሺ ilmo ቡጪ ገረግቦ ቅንቅናሞች፣ የቅንቅን ዘሮች፣ ቅናታሞች፣ ቅንቅን የዋንትያ ነው ፋቄ ዋንቲያ ቦኮ ዋንቲያኒ ዋንቲያ ማለት ነው። ለምንድን ነው በኦሮምኛ የሚያወራው? እንደው ሰባብሬ ነው በዚህ በቆንቃሽ ምን የሚያወራሽ አንቺ ዱቄታ የዱቄት ህድር ማለት ነው። አንቺ ቁልቋላ የዱቄት ብድር ማለት ነው። ፊትሽ ላይ አንድ ማቡካ የሚሆነ ዱቄት ተቀብተሽ ዋንቲያ ነው ኢልሞ ቡኮ ሁዱ ረቶ ሎልት መየረቲንቱን ዋንቲያ ስለበለጠችሽ ነው አይደለ? እኔ ራሱ እናቴ የዋልቲያ አምላክ ይኸው ባሌ ረድቶ ኢትዮጵያ ገብቼ ይኸው በቀን ማለት ነው በቀን ባሌ ስር እየተኛው ነው። ከዋልቲያ ላይ ተምሬ ማለት ነው። አንቺ ፍቅር ማታቂ ቁልቋላም ዱቄታም የዋልቲያ ዳቦ አርግልኝ ዳቦዬን አምላኬ ብዬ በፊት እንደዚህ ቪዲዮ ሰርቼ ይህ አምላኬ ሰምቶልኝ ከዋልቲያ በላይ አርግቶኝ ባሌን ቅፍ አርጌ በቀን እየተኛው ነው። አንቺ የዋልቲያ በታች ነሽ እንዲህ ከዋልቲያ በላይ አይደለሽም። አንቺ ዝባላ ማንም አይገዛብሽም፣ አይጨበጨቡልሽ። መድኃኒዓለም ከላይ ከቂጥሽ ካልጨበጨበልሽ ሰው አይጨበጨቡልሽ። መፊ ፋይዳ ሀቢብቲ ዋልቲያ ሀቢብቲ ዋልቲያ ሀልዋ ኪሎ ረያ ሊባ ኪሎ ረያ ሊባ ኪሎ ረያ ሊባ ኪሎ ረያ ሊባ ዋልቲያ ዳቦ ማለ ዋልቲያ ሱካር አሰለ ሀቢብቲ እንቲ ዳቦ ማለች እንቲ ዙባላ ዳቦ ማለች እንቲ ያንቺ ዳቦ ማለት ነው። እንትን ናት ቦሌ ማረፋ ሽሮ ሜዳ ያንቺ ዳቦ ማለት ነው። ዋልቲያ ስለማትደርሺ የዋልቲያ ዳቦ እናቴ አቦቂመሙ ኮሮሪሜ ቦሶቢሌ ድንቢላሌ ሁንዱላሌ ሀቢብቲ ስለዚህ እኮ ነው አሁን አንቺ ዋልቲያን ፈቀራ ilሞ ዝፍጢ ፉለ ጭልፋ በአካል ቢያገኙሽ እኮ አንቺ እዚህን ጊዜ ወይኔ እናቴ ወላ አፍንጫ ወላ ጥርስ ወላ ምን የለሽም ምንም። እስቲ አንድ ቀን በፊንተር ካላ ፊንተር ነይ ዱቄታ ፋቄ ነገድራ Addunyaa kana irratti namoonni barbaachisoof gati qabeeyyii ta'an maal gochuun beekamu yookaan immoo namoonni kaayyoo isaaniif dhalatan yookaan mul'ata isaaniif jiraatan maal gochuun yeroo isaanii dabarsu. Namoonni baay'ee jijjiiramuu ni barbaadu, milkaa'uu ni barbaadu, galma ga'uu ni barbaadu. Garuu yeroo baay'ee galmaan ga'uu hin danda'u yookaan immoo kaayyoo isaanii sanarraa duubatti deebi'u yookaan akka isaan galma isaanii hin geenyeef kan takaalu maali? Maal immoo adda baasanii beeku? Namni kamiyyuu dirqama addunyaa kanarra hanga jiraatetti wanta inni adda baasee beekuu qabu yookaan immoo hubachuu qabu maali? Yoo ijaa akkam jirtu jaallatamtoonni fi kabajamtoonni hordoftoota Kooroon Inspaayer warra taatan akkam naaf jirtu? Tole egaa guyyaa irraa barnoota baay'ee bareedaa ta'eef miidhagaa ta'e isiniif qabadhee dhufeetan jira. Hanga barnoota kodhumaatti turtii gaarii. Tole egaa mee addunyaa kana irratti nama barbaachisaa ta'uuf maal gochuu qabna yookaan immoo maal hubachuu qabna? Namoonni barbaachisoo ta'an namoota akkamiiti? Namoota maal beekanidha? Namoota maal hubatanidha? Jireenya isaanii keessatti immoo jijjiirama akkamii fiduu danda'u? Namoonni waan waan dhalataniif beekan yookaan mul'ata isaaniif jiraatan wanta akkamii gochuun beekamu? Irra deddeebiitiin maal gochuutiin kan maqaan isaanii ka'u yookaan immoo mul'ata isaanii galmaan ga'uutiin yeroo hundumaa kan isaan achiif gochuu danda'an yookaan immoo galma isaanii dhamdhamuu danda'an yookaan milkaa'ina isaaniitti gammadanii kan isaan jiraachuu danda'an. Nutoo akka namoota warra milkaa'an kanaa yookaan namoota galma ga'an kanaa ta'uuf maal gochuu qabna yookaan immoo maal adda baasnee beekuu qabna? Maal adda baasnee yoo beekne immoo galma keenyaaf nuuf fayyada yookaan immoo galma keenyaaf hirkoo nuuf ta'uu qaba kan jedhudha guyyaa irraa kan wal faana ilaalu. Tole egaa addunyaa kanarratti nama barbaachisaaf nama milkaa'aa ta'uuf jalqaba irratti wanti si barbaachisu keessa gonkumaa hin ariifatiin. Jalqaba irratti hin argamu gonkumaa hin ariifatiin. Jireenya kee keessatti yoo ariifatte wanta gochuuf kaatetti, wanta gootetti yookaan immoo waan karoorsite irratti ariifattee jennaan ariifataan balaa hin jirre irra bu'uu danda'a yookaan immoo wareegama kaffaluu hin qabne akka ati kaffaltu si taasisa. Ariifachuun kee sun akka ati wareegama hin taane kaffaltee kuftu yookaan immoo galma kee irraa duuba deebitu akka ati hin gammanne jireenya kee keessatti si taasisuu danda'a waan ta'eef jireenya kee keessatti Karoora kee keessatti hojii hojjettu kamuu irratti hin ariifatin. Yoo ariifatte kufaatii guddaa kufuu dandeessa yookaan immoo wareegama guddaa kaffaluu dandeessa waan ta'eef, adda baastee yoo wanta itti ariifattu yookaan wanta hojjechuuf jettu adda baastee yoo beekte garuu galma barbaadde ga'uu dandeessa. Kaayyoo barbaadde addaan baastee hubachuu dandeessa. Kanaaf immoo nama barbaachisaaf, nama galmasaaf jiraatu ta'uu yoo barbaadde gonkumaa hin ariifatin. Gonkumaa yoo ariifatte galma kee irratti gufuu taata. Karoora kee irratti gufuu taata. Kanaaf immoo adda baastee beekuu qabdaa jechuudha. Wanta irratti ariifattu, maatti akka ariifattu, maaliif akka ariifattu adda baastee beektu. Wanta ariifatanii itti dirmatan tokko yookaan immoo itti ariifatanii toladha jedhanii itti fiigan tokko gatii guddaa si kaffalchiisuu danda'a. Ududuba isaatiin miidhaa guddaa sitti fidee dhufuu danda'a. Kufaatii guddaa sitti fidee dhufuu danda'a. Wanta itti ariifattu adda baasii beeki. Yoo hin ariifattu ta'e nagaa kee hafuu dandeessa. Yoo ariifatte garuu of gubuullee dandeessa. Ofirrallee dabartee namoota baay'ee gubuu dandeessa waan ta'eef adda baasii beeki wanta itti ariifattu. Inni lammaffaa irratti argamu immoo gonkumaa hin dhiphatin. Namoonni milkaa'an baay'een isaanii maaliif akka dhiphatan, maatti akka dhiphatan, maaliif akka dhiphatan adda baasanii beeku. Jireenya keessatti wantoota kana adda baastee beektennaan galmi keessiif ni dhiyaata yookaan immoo galma keef abdii guddaa horattee deemtaa jechuudha. Wanta itti dhiphattu adda baastee yoo beekte, wanta tokko yoo hojjechuuf yoo kaate yookaan waan sana dalaguuf hanga kaatetti itti dhiphachuu osoo hin taane itti karoorsuudha. Namni kamiyyuu karooraan ala yoo jiraate yookaan immoo wanta tokko isteeppiitiin yoo hin deemu ta'e yookaan immoo haala ittiin wanta sana galma geessuu danda'u jalqaba irratti pilaanii baafatee ittiin deema malee arra sammuu isaa dhiphisee yookaan immoo of dhiphisee akkas gochuun qaba, haala kanaan deemuun qaba, ni milkaa'uun qaba, akkas gochuun qaba. Karoora keessan irratti dhiphachuu osoo hin taane pilaanii baastee haala kamiin akka ta'u galma geessisuu dandeessu itti yaaduudha malee dhiphattee jennaan wanta hojjechuuf kaate yookaan immoo wanta galma geessisuuf kaate sanarraallee akka ati duduba kuftu yookaan akka ati galma keerraa sakaalamtu si taasisa waan ta'eef wanta itti dhiphattu, wanta dhiphattuuf maaliif akka dhiphattu, maatti akka dhiphattu adda baasii beeki. Hanga kana beektetti na amani, jireenya boqonnaa qabuuf jireenya nagaa qabu jiraatta. Wanta itti dhiphattu, maatti akka dhiphattu, maaliif akka dhiphattu adda baasii beeki. Hundi isaayyuu furmaata kan hin qabne addunyaa kanarra hin jiru. Kufaatiin kamuu kan darbamuu hin qabne hin jiru. Kanaafuu jireenya keessatti dhiphuun farra kufaatii, farra jilbeenfachiiftuu milkaa'inaati waan taateef wanta itti dhiphattu, maaliif akka dhiphattu, maatti akka dhiphattu adda baasii beeki. Yoos galma yaaddi ga'uu dandeessa waan ta'eef. Inni sadaffaa irratti argamu immoo gonkumaa abdii hin kutin. Jireenya kee keessatti nama milkaa'aa ta'uuf abdii kutta taanaan wanta si mudate, rakkoo si mudate, dhiphuu si mudate, yaaddoo si mudate ilaaltee abdii kutta taanaan galma keerraa ududuba deebitaa jechuudha. Gufuun tokko yookaan immoo sakaallaan tokko akka ati galma kee irra hin geenye si taasisuu danda'a. Akka ati abdii kee hin jiraanne si taasisuu danda'a. Akka ati hin milkoonne si taasisuu danda'a. Garuu immoo sun galma kee irraa ududuba si deebisa jechuu miti. Kan itti adda baastee beekuu dandeessu rakkoon irra si mudate boor si duukaatti ce'aa jechuu miti. Dhiphuun irra si mudate si duukaa darba jechuu miti. Kanaaf immoo wantoota rakkina adda addaan maatii keessaan chaalenjoota adda addaan kuftee abdii laatta yookaan immoo abdii kutatta yookaan immoo ududuba deebista taanaan na amani, galma jireenya keerraatii ududuba deemaa deemtaa jechuudha. Dukkanarraa hin bariin hin hafu. Yaaddoonarraa jijjiiramii hin hafu. Gaddiyaarraa gammachuutti hin jijjiiramii hin hafu. Kanaaf immoo jireenya kee keessatti wanta si dhiphisu kamirrattiyyuu abdii hin kutatiin. Wanta hojjettu irratti har'a kufteettachuun bor hin dabartu jechuu miti. Gaddi gamuu nama duukaa hin hafu. Gammachuun kamuu nama duukaa hin hafu waan ta'eef adda baasii beeki. Wanta itti deemtu yookaan immoo wanta itti tarkaanfattu kamirrattiyyuu yoo adda baastee beekte na amani. Galma keef si qopheessa waan ta'eef abdiin kutiin. Namni abdii kutu jireenya isaa keessatti milkaa'ina kan jedhan ijaan hin arginaaf, hawwaaf, abjootaaf, hawwaafa malee jireenya isaa keessatti galmaan hin geenaaf. Kufaatiin kee har'aarraa barattee gara fuulduraatti darbuu danda'uu qabda malee waan xiqqoon qabamtee, waan xiqqoo si takaaltee, waan xiqqoon karaatti si dhaabdee jennaan, abdii kutattee jennaan galma keerraa abdii kutta. Kanaafiyyuu jireenya kee kamuu keessatti tarkaanfii kee kamirrattiyyuu abdii hin kutiin. Yoos galma barbaadde ga'uu dandeessa. Kanaafuu nuti jireenya keenya keessatti illee wantoota ammarraa adda baasnee beekuu qabnu yookaan immoo wantoota adda baasnee hubachuu qabnu irratti yoo adda baasnee beekne kun galma keenyaaf nu qopheessa yookaan immoo karoora keenyaaf nuuf daandii ta'a yookaan immoo jireenya keenya sanaaf karaa nuuf saaqa yookaan daandii nuuf saaqaa jechuudha. Jireenya keenya keessatti wanta adeemnuuf sana, wanta kaayyoo jiraannuuf sana adda baasnee yoo beekne galma barbaanneef nu qopheessa. Kanaafiyyuu jireenya kee keessatti Nama milkaaf, nama barbaachisaa ta'uuf, nama namni hundumtuu jaallatu, nama namni hundumtuu galateeffatu yookaan nama namni hundumtuu hawwu yookaan muuxannoo nama sanaatiin ittiin jijjiiramuu barbaadu yookaan namni nama kamuu ittiin fakkeenya ta'ee ittiin ilaalamu ta'uu barbaadda taanaan na amani. Kaayyoo kee sanarratti xiyyeeffadhu. Wanta itti xiyyeeffatte sanarratti cichi jabaadhuu jiraadhu. Yoo san akkas goote na amani. Namni kamuu siin fakkeenya godhatee deema. Namoota baay'ee fakkeenya fudhachuu dandeenya. Namoota jireenya isaaniitti milkaa'ina guddaa gonfatan. Namoota jireenya isaanii keessatti haara galfii guddaa argatan. Jireenya qabbanaaf jireenya boqonnaa qabu kan jiraataa jiran. Akka isaanii otoo hin ta'e jedhanii namoonni hawwan jiru jechuudha. Milkaa'ina jechuun maallaqa walitti kuufachuu osoo hin taane meentaalii yookaan sammuu keenyaan guddachuudha. Namni sammuu guddaa qabu, namni miira bitamaa guddaa qabu galma barbaade ga'uu danda'a waan ta'eef namoota barbaachisoof, namoota milkaa'oo barbaadda taanaan wantoota siin jedhe kana sadan adda baastee yoo beekte na amani, siif milkaa'inni salphaatti harka kee ga'uu danda'a yookaan immoo siif milkaa'inni akka qoosaatti harka kee galuu danda'a. Garuu hanga kana adda baastee hin beeknetti, adda kana baastee wanta kana amma ofirratti apply gootee ofirratti hin hojjennetti na amani, waan barbaadde yoo raawwatte illee galma kee ga'uu hin dandeessu. Tole egaa, barnoota guyyaa irraa akkasii waan baay'ee barattan abdii guddaan qaba. Barnoota biraan hanga walitti deebinutti turtii gaarii. Yoo isinitti tolee ta'e like, share, subscribe gochuun maatii keenya ta'uu hin dagatina. Turtii gaarii.